Hello, hello. Hello? Onkoloolessa lama bara 2018 moo? Eeka. Gaafichitti beellama kan biraa qabannee jirraa maluti. Kanama gidduutti irraanfatte moo? Dhiifama guddaa gaafa sana hojjetaa wangeelaa dabalaa kanaa kitaaba mata dureen isaa albuuda haguugame jedhu kan ergaa guddaa of keessaa qabu barreessee waldaa warra wangeela makkaana Yesuus galaan furiitti akka inni eebbisiisuudhaaf qophii hunda xumuree jiru quban qabdu ati. Hin dhageenye manoo? Amma dhaga'iika yoo xiqqaate nama 5 nama 10 nama 20 qabattee gaafa sana achitti wal agarraan. Oo akkasaa naannoo baay'ee namatti tola. Sagantaa isa kan keenya guyyaa biraatti dabarfanna hiriyoota kootiif ammumaan bilbiluu eegala. Eeyyee imala qabsoo wangeela dhaloota qaqqabsiisuu bara 1992 waldaa warra wangeela makkaana Yesuus moxee magaalaa moxee irraa kan eegale kennaa ayyaana waaqayyoo isaaf laatetti fayyadamuudhaan wangeela lallabuu barsiisuu raajuu dhukkubsatootaaf kadhachuu fi hoggansa garaagaraa keessatti hirmaachaa kan ture. Kolleejjii Kiristaanaa magaalaa Naqamteetti argamu irraatii digirii isaa jalqabaa tiyooloojiidhaan kan eebbifame hojjetaa wangeelaa dabalaa kanaa yeroo ammaa kanatti kitaaba mata dureen isaa albuuda haguugame jedhu barreessee xumure ergaa guddaa kan of keessaa qabu isin biraan ga'uudhaaf waamicha isiniif taasisaa jira. Maarree onkoloolessa 2 bara 2018 ganama keessaa yeroo sa'aatii 2 waldaa warra wangeela makkaana Yesuus galaan furiitti wal agarra. Kottaa nama jabaa kana tumsinaa wangeela wajjin labsina. Odeeffannoo dabalataaf 917 29 30 913 40 660 albuuda haguugame.